Akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya Koonitiivii Afaan Oromooti dhimmoota ijoo ta'an sadarkaa biyyaalessaatti sadarkaa addunyaattis wantoota jirani dhimmoota wayitaawaa ta'an istuudiyoo irratti keessummoota garaagaraa affeerrees wajjiniin sagantaa turtii taasisnu har'as sagantaa wal fakkaataadhaan as istuudiyoo keenyatti argamneerras wajjiniin turtii taasisna sa'aatiiwwan kana booda qabnuuf jechuudha. Har'a dhimma ijoo kan taasifannu akkuma miidiyaalee garaagaraa irratti argaa jirtan akka mootummaa naannoo Oromiyaatti torban kana keessa piroojeektiilee hedduun isaanii eebbifamaatti kan isaan jiranii guyyoota lama duraa kaasee jechuudha. Dhimmoota kanaa wal qabsiisnee kaasna. Piroojeektiin jireenya hawaasaa keessatti keessumaayyuu jijjiirama biyya tokko keessatti dhufe jennee yaadnu keessaa tokko piroojeektotaanidha. Piroojeektoonni kunneen immoo sadarkaa fi qulqullina isaanii eeggatanii yeroo yeroodhaan tajaajila hawaasaaf kennan irratti xiyyeeffatamanii kan hojjetaman yoo ta'e inni kun bu'aansa hawaasaaf waan ta'e mootummaan immoo hawaasaaf hojjeta jedhamee waan amanamuuf. Kanaaf har'a akka mootummaa naannoo Oromiyaatti hanga guyyaa 5tti yookaan immoo kilaastara 8tti qoodame piroojeektiin kun eebbaaf itti fufaniiti kan isaan jiranii. Dhimmoota kana irratti xiyyeeffannoo taasisuudhaanis wajjiniin turtii taasisnaa keessummoota istuudiyootti affeerrannee jirra. Isaanin wal simbarsiisa jalqaba irratti asitti eeyyamamoo taatanii yeroo keessan nu kennitanis argamuu keessaniif guddaa galatoomaa isiniin jenna. Daawwattoota keessummoota keenya wal sinaa barsiisu jalqaba irratti obbo Tolasaa Gaddafaa jedhamu hoogganaa biiroo maallaqaa fi walta'insa dinagdee Oromiyaati. Ijaarsa piroojeektii irratti waggoota dheeraa waajjira kana keessa yookaan immoo biiroo kana keessa waan turaniif muuxannoo hedduu qabu. Hooggansa qofaan osoo hin taane hojii muuxannoo keessa darbanillee nuu kaasuu jenneetu yaadna irraa wajjin turtii taasisna. Achumaan taansuudhaan Dr. Masaayii Sasnuu gidduutti argamu Dr. Masaayii Daani'eel isaan immoo daayirekteera olaanaa abbaa taayitaa konistirakshinii Oromiyaa irraati. Isaanis asitti affeerranneerra keessumaayyuu gama ijaarsaa kanaatiin qulqullinni sadarkaa piroojeektota kanaa baay'ina qofaadha moo qulqullinni isaan gama irratti xiyyeeffatameera waan jedhu wal qabsiisne isaanis waan baay'ee nu kaasuu isaa wajjin turtii taasisna hanga xumura sagantaa keenyaatti akka nu hordoftan gaamanumaan isin affeerra irra deebuudhaan baga nagaan dhuftan siniin jechaarra marii keenya haa eegallu. Ijaarsi piroojeektiilee egaa akkuma jalqaba seensarratti kaasuudhaaf yaale biyya tokko keessatti piroojeektiin hawaasa fayyadamoo taasisu baay'inaan hanga hojjetamaa deemani. Tokkoon mootummaan biyya sunii fayyaalessaa jedhama madaalliidhas jedhamee waa yaadamuuf mootummaan hawaasa keessa jiru hawaasaaf hojjeta jedhamee waa yaadamuuf nuti garuu amma irratti xiyyeeffannu keessumaayyuu waggoottan sadan darbanii kaasnee jijjiirama biyya kana keessatti dhufeera jennee yerootti hooggansi jijjiiramaas gara aangootti erga dhufee booda wantoota jiran irratti xiyyeeffannee kaasna. Akka naannoo Oromiyaatti xiyyeeffannoon piroojeektotaaf san dura kennamaa turee fi isaasitti kennamaa ture dhiyeenyattis waan jirtaniif jijjiiramni isaa maal fakkaata? Garaagarummaan jiraayi kompiliitilii gara jijjiirama kanaatti dhufuudhaaf wantoonni akka ka'umsaatti kaasuu dandeenyu maaldha waan jedhu sunirraa kaana obbo Tolasaa irraa eegallu. Carraa nu laattaniif guddaa galatoomaan jedha. Akka beekamu piroojeektii jechuun kaayyoo uummanni irraa fayyadamu tokko yeroo murtaa'e keessatti maallaqa murtaa'een hojjetamee xumuramee tajaajilaaf kan ga'u yookaan yeroo dheeraa kan itti fufu otoo hin ta'in jalqabaaf xumura kan qabu galma kan qabu yeroo murtaa'e maallaqa murtaa'een waan hojjetamuudha. Akkuma jettan naannoo Oromiyaa keessatti mootummaan piroojeektoota baay'ee hojjetaa ture jira asii. Haa ta'u malee piroojeektoota hojjetaa turre keessaa akka bu'aan jiru rakkoon harkifannaa piroojeektoota baay'ee ture. Tokko tokko yeroon eegamne otoo hin dhumiin sadarkaa deebi'ee diigamuu miidhaan irra ga'urra ga'ee uummata komee kan kaasan lakkoofsaanii xiqqaa hin turre. Kanarraa ka'ee uummanni bakka piroojeektiin jalqabu hin dhumaayii kan jedhu fa'aa shakkii kaasaa ture. Kan dhumutti gammadaa isa kaanitti immoo komee guddaa kaasaa tureera. Kun maaltu ture kan jedhu achuma as yoo laallu piroojeektiin tokko milkaa'ina isaa bu'uura kan ta'u qophii duraati. Piroojeektii otuu hojiitti hin galin dura qophiin diizaayinii jira. Qophiin dookumentii caalbaasii jira. Inni guutuu fi karaa qajeelaa ta'een yoo qophaa'e walakkaan hojii hojjetamee jechuu dandeenya. Inni lammataa immoo egaa dookumentiin qophaa'ee baajanni akkitti qabamu mataansaa hiikoo qaba. Fakkeenyaaf baajeta
bara tokko barbaachisu gahaa yoo qabde humna guutuun hojjechuu danda'a. Garuu immoo iddoo baay'eedha gaaffiin piroojeektii ka'aa waan tureef faffacaasanii qabuun piroojeektiin tokko tokko deemee hangana maallaqaallee yeroo isa quunnamus rakkoo tureera. So qophiidhuma duraa irratti dookumentii qopheessuu, diizaayinii qopheessuu, isa taansee baajeta qabuun mataansaa hiikoo mataasaa qaba. Egaa qabatame immoo akkamitti hordofame eenyutu maal hordofeeti hanqinaa fi bu'aa bahii rakkoo piroojeektiin rakkoo malee gaggeeffamu hin jiru. Isa quunnamu akkamitti hiikama kan jedhu kun piroojeektiin tokko dafee xumuramuu keessatti gahee guddaa qaba. So akkuma argitan Oromiyaa keessatti bara dheeraa piroojeektii baay'een hojjetame halkan tokkoon jalqabame waan xumurame hin jiru. Haa ta'u malee as gara boodaa kana jijjiiramni bu'uuraa ta'eera. Jijjiiramni kun qophii piroojeektii irraa hanga hordoffii fi deeggarsa godhamu irratti jijjiirama godhame wajji wal qabata waan ta'eef tarreeffama isaa itti aansinee kaasuu dandeenya. Baay'ee gaariidha Obbo Tolasaa waan gaarii nu kaasanii. Egaa wanti hundinuu qophii irraa kaasee jalqaba isaa irraa kaasee yoom hojjetamaa faayinaansiin kanaaf barbaachisu maal inni yoom hawaasaaf tajaajila kennuu eegalaan jedhu sun jalaa kaasee kan irratti hojjetamu taanaani karoorri maallaqni isaa irra caalaan sin birattis dhumu waan ta'eef wantoonni baay'een isaanii gara Dr. Masaayitti Haceenuuti. Bara kana keessatti muuxannoonni amma waggoota sadii asitti wantoonni jijjiiramaa dhufan jiru. Bara kana immoo wanti akka sarpiraayizii ta'e wayii jira. Isa gara boodaatti hin kaasna. Garuu yeroo baay'ee marii hawaasa keessatti gaggeeffamu keessatti akka rakkoo bulchiinsa gaariitti kan ka'u xumuramuu dhabuu piroojeektiileeti. Inni kun sadarkaa hawaasa magaalota gurguddaa soo deemtee sadarkaa baadiyyaatti soo deemtee dildila kana kun asitti riqicha kana mootummaan isiniif ijaarranuun jedhee waggaa 5 lakkoofsee kunoo jedhan waan wal fakkaataa himatan. Inni kun aadaa bartee ta'e ture biyya kana keessatti bartee bal'aa ture. Wantoota kanaan wal qabatan irratti waggoota sadii asitti wantoota jiraniin kaasna garuu barteen akkasii sun bal'inaan hawaasa keenya adoocheera jedhamee waan amanamee fi amma dhiyeenyatti yoo sini hojjetama waan akkasii hojjenne dhallee uummanni dafee amanuunsaa sadarkaa amanuunsaa baay'ee gad bu'ee rakkataa ture mootummaanis jedhee yaada. Jijjiiramoota jiran kan akkamitti ilaaltu sun keessumaa waggoota sadii dura haala adeemsa piroojeektii ijaarsa keenyaa fi erga asitti haala jalqabbiisaa boodarraan kaasna waan ta'eef. Okay. Akkuma beekamu yaa jijjiiramni bal'aan gama piroojeektiitii akka jiru ima beekama. Jijjiiramni kun akkamitti dhufe kan jedhus hubachuun baay'ee barbaachisaadha. Kanaan dura piroojeektii ennaa jennu amala piroojeektii sirriitti otoo hin bariin qophiin gahaa otoo hin taasisiin piroojeektiin jalqabamaa ture. Jalqabamee hordoffii gahaa otoo taasifameen piroojeektiin yeroo dheeraaf harkifachaa maallaqa dabalataallee gaafachaa kan turedha jechuudha. Garuu amma piroojeektiin ennaa turu maal jechuudha? Dhibbaansaa maali? Dinagdee irratti carraa hojii uumuu irratti maal fiduu danda'a dhibbaansa maali kan jedhu sirriitti hubannoon gahaan akka naannoos akka biyyas uumameera jechuun danda'ama. Hubannoo qofoota hin ta'in xiyyeeffannoo bal'aan illee xiyyeeffannoo guddaa gama bulchiinsaa naannoo Oromiyaatiin illee kan kenname bal'aadha. Saba kanaatiin bara darbe keessatti piroojeektii yeroo dheeraaf harkifachaa kan turanii hin xumursiisne jenneetu bara xumuraa jennee qabannee piroojeektii hedduu akka xumuramu taasisnee turre kama piroojeektoota 6,000 naannoo sana kan ta'anii xumuruun danda'amee jira jechuudha. Kana keessatti egaa piroojeektii xumuruu jechuun maal jechuudha kan jedhu sirriitti bal'inaan uummanni illee fudhate bara kana keessatti piroojeektii kanaan durallee kan jalqabamanii ammas akka haaraatti kan jalqabaman irratti xiyyeeffannoo addaatiin uummanni sirriitti hubate gama isaatiin illee hirmaannaa taasise piroojeektiin bal'aan akka xumuramuu danda'u taasisee jira jechuudha. Kana keessatti egaa akkuma kaase inni guddaan xiyyeeffannoo mootummaan kan kenne jalqaba jechuudha. Mootummaa innaa jennu kabajamoo pirezidaantiin keenya obbo Shimallis xiyyeeffannoo addaatiin piroojeektii hordofuu irratti gahee olaanaa taphatanii jiru. Kaabineen isaanii
sadarkaadhaan kan jiru jechuudha. Akka naannoo, akka magaala, akka naannolee kan kaasan jechuudha. Sina dhabuuti isa booda irratti dhufna dheewaan yaadeeffani. Keessumaa osoo kaasne gaarii dheewaan yaade. Keessumaa aadaan dura jedhesani harkifannaa piroojeektii ammas ijaarsa kanatti sitti dhiyeenya jirtu dheewaan yaadeeffani bal'inaani. Amantaa akka dhabnu yookaan immoo kana dura amma jijjiiramoota amma dhufan kana bu'aan isaan kaasna san duratti garuu challenge kan nuti ta'aa ture isa kanadha akka biyyaattis piroojeektii hawaasaaf waadaa galame irra caalaan isaanii waggaa tokko hin jedhame waggaa 4 waggaa 5 fudhata waan ta'eef inni kun wantoonni harkifannaa sun keessatti rooteeshiniin turan sun keessaa yoo gama ijaarsaatiin amma bira darbinees yoo ta'u wanti duubatti deebinee kaasuu dandeenyu jira isiniin jechuufani. Akka rakkinootaatti waan kaasuu dandeenyu fakkeenyaaf jalqaba obbo Tolosaan fa'aa kaasanii turan amma irra caalaan isaa karoorramee hojjetamaa maallaqan kamii barbaada sadarkaa sunitti hordoffii barbaada hordoffii gahaan taasifamaa ture kontiraaktaroonni keenya sadarkaa maalirra turanii harkifannaawwan uummanni akka komiitti kaasaa turan sun bu'uurri isaa maal ta'uu danda'a waan jedhu. Yaa akkuma obbo Tolosaan illee kaasanii piroojeektiin innaa otoo hin jalqabamiin dura sirriitti irratti kororsuun pilaan gochuun barbaachisaadha. Kanaan dura piroojeektiin miiraan jalqabama yeroo baay'ee jechuudha. Pilaaniin yookiin immoo karoorri gahaa otoo hin taasifamin piroojeektiin guguddaan piroojeektiin babal'oon kan ta'an illee miirumaan jalqabamu jechuudha. Achi keessatti egaa pilaaniin akkuma jirutti ta'ee diizaayiniin illee diraaftiidhaan illee baay'eensaa kan jalqabamaa tures jira jechuudha. Piroojeektiin innaa jalqabamu dursameetu pilaan ta'a. Yookiin karoorri itti ba'a. Sanaan booda diizaayiniin diteeliin qophaa'uu qaba. Fiizibilitii stadiin kan jedhamutu jira. Piroojeektiin sun nu baasaa nu baasu kan jedhu irra jalqaba jechuudha. Kanaaf qorannoo fi qo'annoo gahaa otoo hin taasifamiin diizaayiniin guutuun otoo hin qophaa'in piroojeektiin jalqabamaa ture. Achi keessatti immoo qaamonni piroojeektii kana xumursiisuuf barbaachisaa kan ta'an illee otoo guutummaan guutuutti otoo hin hirmaachisin fakkeenyaaf kontiraaktarri hin jiraata hin ijaara. Garuu gorsaan jiraachuu qaba. Gorsaan bifa lamaan kan jiraachuu qabu. Tokkoffaan diizaayinii gahaa kan qopheessuu qabu. Lammaffaan immoo piroojeektii kana kan hordofuu qabu jechuudha. Qaamni kun otoo hin jiraatiin piroojeektiin abbumaa piroojeektiitiin humna ofiitiin kan hojjetamaa kan ture jechuudha. Akkaataa bajanni ramadamaa tureen illee rakkoo qaba ture jechuudha. Fakkeenyaaf piroojeektiin tokko miliyoona 100 otoo barbaade miliyoona 20 bara kana miliyoona 20 baratti aanu jedhamaatu ture garuu piroojeektiin kun bajanni gahaan otoo isaaf ramadame waggaa tokko keessatti illee kan xumamuu ta'uu danda'a ture jechuudha. Kanaaf akkaataa piroojeektiin hubatamaa ture illee rakkoo turedha jechuun piroojeektiin immoo innaa turu innaa harkifatu maalumuu danda'as kan jedhus bal'inaan kan hubatamaan turre fakkeenyaaf piroojeektiin tokko guyyaa isaa eeggatee hin xumuramu taanaan yookiin guyyaa qabame keessatti yookiin immoo yeroo qabame keessatti hin xumuramu taanaan gatiin isaa hammam dabaluu danda'a kan jedhu hammam nu baasisa kan jedhu sirriitti hubatamaan turre garuu gama sanaan hubatame piroojeektiin otoo hin jalqabamin sirriitti karoorsuun achuma keessatti immoo bajanni gahaa akka isaaf qabamuu taasisuun qaamoleen adda addaa piroojeektii kanaaf barbaachisaa kan ta'an akka keessatti hirmaatanii gochuun akkasumas hordoffii cimaa taasisuu gama adda addaa taasisuu yaa'u waan kana jijjiiruu danda'e jira jechuudha. Thank you. Galatooma kana osoo kaasneef jedhee kan yaadeef kanaaf amma bu'uurri rakkoo keenya kan irraa maaldha yoo jenne amma mootarii maal finnee dhufnee waan jedhu sun agarsiisuun hin salphatadhee waan hin yaadeeffani. Na yaadadha ministeerri muummee gara aangootti erga dhufanii booda jecha tokkoon kan isaa waa'ee piroojeektii fudhachuu jalqaban sun gaafa jennu piroojeektiilee bakka itti dhagaa bu'uuraa kaa'anii dhaqanii eegalchisanitti dhagaa bu'uuraa kaa'aniiru jennee hojii hojjennan nuti kana dura oduu isaa gaafa hojjennu. Ministeerri muummee erga aangootti dhufanii booda garuu dhagaa bu'uuraa kaa'anii ijaarsa eegalchisaniiru jechuu eegalle jijjiiramni isaan piroojeektoota irratti fiduuf jalqaban achirraa waan ka'u natti fakkaataanaan waggoota sadan kanaasitti keessumaayyuu Obbo Shimallis Abdiisaas gara aangootti erga dhufanii booddee akka biyyaatti piroojeektiileedhaaf xiyyeeffannoo guddaan kennameera akka naannoo Oromiyaatti piroojeektii hedduu lakkoofsaa ol akkasiin jetta waggaa darbeellee piroojeektoota 6,000 ol kan eebbifamanii bara kana immoo piroojeektoota 11,000 fi tokkodha.
ragaan nuti qabnu kan agarsiisu. Gara naa deemnuti tarii obbo Tolasaan gara jijjiirama kanaatti hoggaa dhufan akka piroojeektii keessatti moosin turre caalaatti maallaqa jiruun waan qabanii waa ijaaruu miti achirra dhaabbattanii karoorsuurraa kaastanii sun turre dhiyeenyatti hordofaa ture waan ta'eef piroojeektii qabame xumuruuf waan jedhu kana kutannoon akkaataa kamiin uumamuu danda'e ka'umsa kan nu ta'uu qabu maal akkamitti mootummaan naannoo Oromiyaa gara piroojeektiilee jalqabe xumuruutti ceehe inisheeshiniin inni of keessatti qabate maallaan jedhu sun akkasuma. Galatooma egaa akkuma jalqaba kaase piroojeektiin tokko qooda fudhattoota baay'ee qaba. Fakkeenyaaf piroojeektii kontiraaktaraan hojjetamu abbaan piroojeektii jira namni piroojeektii hojjetu kontiraata fudhatee hojjetu yookaan han hordofu konsaltaantii yookaan gorsaan hin jira. Uummanni dhuma irratti fayyadamu moo hin jira. Qaamni arfan kun beezikaalii gahee guddaa qabu. Qaamni arfan kun yoo tokko ta'anii yaada tokkotti amananii walii tumsan malee tokko tokkoof gufuu ta'a taanan piroojeektiin dhumu. So Oromiyaa keessatti jijjiiramni dhufe keeziin isaa tokko kan sababni isaa waan tokkochuu yoo dadhabnerre waan ijoon maali kan jedhu ilaaluun baay'ee barbaachisaa natti fakkaata. Ani tureera akkuma jettan naannoo piroojeektii kana hordofaas baajeta qabaas gamaas turree jirra. Hojii dura hojjetamerree hin tuffadhu garuu jijjiiramni baay'ee bu'uura ta'e dhufee kan jiru hoggansarraa dhufe. Jalqabuma olaallee sadarkaa biyyaatti kan akka shaggar piroojeektoota haaraa hin dhumu rakkina kana keessa taa'anii hin dhumuu miti hin jalqabaman iyyuu jedhanii yaadaman all of a sudden dhumaanii karaa ajaa'ibsaa ta'een hoggaa mul'atan kun mataansaa biyyarratti nama kana keessaa ga'ee qaburratti dhiibbaa poozitiif ta'e dhiibbaa gaarii ta'e hin qaba. Naannoo keenyatti yoo dhufne kontiraaktarri haaraa dhalate hin jiru humni namaa piroogreesiin jira guddinni jira garuu haarawanni dhalate hin jiru. Namoonni tokko tokko akka shakkan riisoorsiin addatti kanaaf dhalate hin jiru wanni ta'e akka itti hoogganame jijjiirame jedhee afaan guutee dubbachuu nan danda'a. Tokkoffaa wanni lafa kaa'ame piroojeektii rakkannee wajjin qabannee turru kana bara toon lakkoofsisin fixuu hin danda'ama. Hin danda'ama kan jedhutti hundi akka amanu hooggansa tokko qofa otoo hin ta'in gaaraa gadi hanga dakaatti raawwataa hundi qoodata fudhataa hundi sababa garaagaraa dhiyeessuu dhiisee nan danda'a fixus nan qaba kan jedhu fixuu kan jalqabne xumuruu kan jedhu keessumaa bara darbee akka ajandaatti qabamee ture. Yaada jechuudha dura kan jijjiirama bu'uuraa fide hin fixuu dandeenya fixus qabna kan jedhu yaadni sun egaa dhufee booda attamittii kan jedhu taanee dhufe. Isa booda qophii keenyaa sirreessinu fixuu irratti egaa walii galle at least haaraa jalqabuu keenya dura kan maallaqatti baafne kan sadarkaa garaagaraa tajaajilatti dhiyaatanii jira kana of harkaa fidnee uummata harkaan haa geenyu. Ittaansinee kan jalqabnu immoo xumuruuf haa jalqabnu. Akkanumaan si jalqabnee irra abdii uummatatti horuuf otoo hin ta'in goonee akka argisiisnutti haa jalqabamu. Rakkoon dur ture sun qoratamee haa hiikamu kan jedhu hoggansi walii galee jechuudha. Irraa gadi. Kuni wanna bu'uuraati. Isa booda humni hundumtu of gaafachuutti deebi'e. Attam godheen xumuraa. Iddoo rakkoon daangaa kabachiisu kan jedhu jira. Raayit of kan jennu gufuu guddaa ture. Uummata hirmaachifnu isaaf hojjenna. Uummata wajjin mari'annee abbaa ta'aa goonannaan jaarsoliin biyyaa namoonni naannoo sana jiran dhuguma hin fixxu taanaan tikseen keessa nuyi kan jedhu uummanni fudhatee jechuudha. Rakkoon utubaan tokko hiikateera. Kan biraa piroojeektoota turan keessa wanna murtoo barbaadan baay'ee ture. Keessumaa bara darbe kan yaadadhu daandii irratti inuma dhumuuyyuu kan jedhu yoo murtee adda ta'e kutannoo qaboo murteessite malee kan hin dhumne tureera. Piroojeektoonni barri isaanii dheerateera, gatiin isaanii infileet ta'eera, kontiraaktarri achi keessa jiru yoo nan hojjedha inuma kassaraa sirumaa waan ta'eef teenyee seera qorannee murtee kennuun nutti ture.
Kallattii fixuun jedhu sun dirqama waan ta'eef nama hundumtuu murtee kennuutti gare qooda keenya baane jechuudha. Rakkoon hundeedhaa eeggate. Fakkeenyaaf riqaa baay'eetu nu harka ture bara baay'ee namoota harka turanii gatiin dabalee gatiin maateriyaalii gatiin humnaa dabalee kontiraaktarri gara dhiisee baduu gara sana lafa yaadetti maal rakkoon jiru. Daangaa seera keessatti furmaata fidaa kan jedhu qaamni hunduu walitti qabe. So fixuudhaaf waliigaluu irraa ka'eeti rakkoo fixuudhaaf gufuu ta'an hundeerraa hiikuun jalqabame jechuudha. Isarraa ka'ee tokko piroojeektii jalqabbi irraa ka'ee dhumarratti piroojeektii turanii rakkoo hiiknee haa fidnu. Diizaayinii haaraa hojjennu hin qabnu, kontiraaktara haaraa gallu hin qabnu yoo addaan citeera ta'e malee warra jiru gargaarree walii tumsinee walitti qindoonnee haa fidnu hin jedhu. So namni wal balaaleffachuu, wal komachuu tokko tokkotti qabachuu hin dhaabbate jechuudha. Hundootti gaafatummaa mataa isaa fudhatee socho'uu gaafatummaa fudhatee qindoomee piroojeekticha fixuun galma hundaa ta'e. So hundumtuu fala fiduutti ka'e. Kuni kontiraaktara biratti jijjiirama fideera. Gorsaa biratti jijjiirama fideera. Of ijaaruu, of sirreessuu, hanqinaaf diizaayiniin isa bira jiru rakkoo hoggaa ta'u lammata dogoggora akkasii akka hin fidne kan tureefis furmaata ogummaa akka fidu uummata birattis karaa lafarraa kaasuu waa mijeessuu warri kaasaa kaffalu kaasaa akka kaffalu lafa uummanni ofii kaafatu uummanni akka kaafatu piroojeektii akka jiru akka tiksu yaa'u haala keessa turreen Oromiyaa keessa rakkoo guddaa ture naannoo kana hundeerraa jijjiiramee uummanni balaaleffachuurraa gara abbummaatti dhufe jechuudha. Kuni walitti hidhatee jalqaba hoggansi gaaraa gadi fixuu hin dandeenya fixuu qabna kan jedhu sun hoggansa amma godaatti jirutti dhaadannoo hundumaa ta'uunsaa miiraan fudhatamuunsaa isa booda qindoomnee hojjechuun keenya jijjiirama fideera. Waan lammataa ani waan guddaan ani dinqisiisadhu piroojeektii durootuma caalbaasii baafnu walakkaan waggaadhuma. So hojiitti kan galu ganna jala ga'ee yookaan advaansii kaffalamaa kaffaltii dursaa bara garee faa jalqaba jechuudha. Piroojeektii uummanni amma naa jalqabadu amma garuu dhagaa bu'uuraa hin keenyu. Kan dur dhagaa bu'uuraa keenyee hojii keessa jiru baranuu haafin. Kan dirqama barrisaa piroojeektii akka malee guddaa ta'e immoo amma deemuu dandeenyu adeemu. Haaraa waggaa jalqabnu immoo jalqabsiisuun keenya dhagaa bu'uuraa kaa'uu fi piroojeektii fiizikaalii lafarratti jalqabsiisuun tokko haa ta'u malee abdii horuu otoo hin ta'in hojii jalqabsiisuudhaan an jedhu kun kontiraaktarri hundi qophaa'ee waa hundi qixaa'ee dhumee bakka gaga'ee booda piroojeektii jalqabsiisuunis tootaalii haal dura jiru dursinee akka fidnu yeroon isaa immoo amma fulbaana 30tti yeroo caalbaasiin baheetti dhumu kwartarii tokkoffaa keessa yeroon qophiin itti xumuramu haa ta'u jedhamee barreen gaddaa xiqqoo gara sanatti dhufuuf hangi tokko dhufee hangi tokko harcaatiin tureera. Bara kana kun toora galee jechuudha. Kun hundi Oromiyaa keessatti jijjiirama guddaa fide. Wanni sadaffaan kanarraa ka'ee kallattii hoggansaarraa ka'ee murannoo sanaan dhuferraa ka'ee jijjiirame akkitti hordofnu. Dur waltajjii gamaaggamaa an ogeessaa jira, an hoggansaa jira. Hoggansi guutuun hin argamu. Fakkeenyaaf kabajamoo pirezidaantiin gamaaggama kurmaanaan gaggeeffamu qophii irraa kaasee waltajjii tokkorraa hafan hin beekan. Waan rakkisaan kam yoo jiraate hoggansi hundi hin argama. Abbummaa fudhatee gara isaa hoggaa deebi'u kallattii sana raawwachuun dirqama. Maaliif inni ittaan hoggaa madaalamu kan ergama fudhannee san geenye hin jira waan ta'eef. So sirni hordoffii hin jijjiirame kunis bu'uurarraa jijjiirama guddaa fideera. Kabraa hirmaannaa uummataati. Amma hirmaannaa uummataa hoggaa madaallu raawwii keenya keessatti argitanoo ta'e maallaqaan keessumaa baay'ina piroojeektii tanaan hirmaatan uummataatu caala. Uummanni abdiin itti horomnaan kan kontiraaktarri hojjetu deeggaruu isa kaan immoo maallaqa isaatti dabalee egaa akka itti naa hojjetu ta'e anis ga'ee koo qooda koo nan ba'a kan jedhu kun immoo wanna bu'uuraa ta'edha hin fudhaan. Kuni nama lafarra ga'ee piroojeektii hin beekneef piroojeektii uummanni ankooti hin jenne milkaa'u. Gufuun isa quunnamaa oola. Gaafa uummanni konkooti jedhe haala rakkisaa kam keessatti hojjetamuu akka danda'e hundeedhaan arganneerra waan ta'eef an walumatti qabaatti dura ejjennoo kutannoo hoggansaatu jijjiirama kana fide. Gaarumarraa sadarkaa biyyaarraa ka'ee akka naannootti hanga hoggansa gandaatti jirutti waan jalqabne of harkaa fixuu qabnaa fixuu dandeenya.
kan jedhu. Ishi boodas bal'inaan kaasnee naasofna waan jedheef qabxilee gurguddaa taannoo kaastanii keessumaayyuu ka'umsa jijjiirama kanaa ta'uu danda'a jedhamee kan yaadatame kan yaadamani gara Dr. Masaayitti dhufuuti waan obbo Tolasaan kaasan baay'eesaa irras hin deebisisu garuu Doktora kanaa kaastan kan barbaadu isaan irra caalaatti karooraa wal qabatee gamagamii wal qabatee maallaqa wal qabatee kiraayisii sana booda even yeroo karoorramu yeroo noo jalqabu baate guyyaa guyyaadhaan dabala gatiin maateriyaali amma beekamaadha waan ta'eef kana hir'isuudhaan wal qabatee adeemsawwan jiran jijjiiramu isaanii hooggansaa wal qabsiise gama konistiraakshiniitiin keessumaayyuu kontiraaktiroota Oromiyaa keessa naanna'aniin wanta akka jijjiiramaatti agartan jiraasin kutannoo isaaniitiin haa ta'uuti hojiitti dafanii galanuun haa ta'u yeroon fixanii hojii biraa hojjechuudhaaf motiveeshinii keessa isaanii jiruun haa ta'u waan kana dura jiru wal qabsiise tarii gama kanaan waan nu kaastan jira Dooktar. Dhugaadha. Amma bal'inaan amma kutannoon bal'aan kan jiru gama kontiraaktaraatiin boodas kaasuu dandeenya. Fakkeenyaaf ifa boruu mana barumsaa ifa boruu irratti gaheen olaanaa kan taphatanii kontiraaktaroota jechuu dandeenya jechuudha. Kan hafee akkuma jirutti ta'e. Kana keessatti egaa kanaan dura kontiraaktarri hojii naa fudhatu bu'aa argachuuf qofa jedheetu fudhatan itti fakkaata akka laalchi kootti jechuudha. Garuu amma waan hojjetamu kuni dhalootaaf biyyaaf bu'aa qabeessa kan ta'u qabudha. Dinagdee illee kan utabuudha jedheetu fudhatee jira jechuudha. Kanaaf bu'aan akkuma jirutti ta'e bu'aan lammaffaa irratti kan futeetu gahee tokkoffaa irratti kan yaadu awweertees irratti kan hubatees wanti hojjetamu kun biyya kanaaf baay'ee barbaachisaa fi kan dinagdee irrattis gahee olaanaa kan qabudha jedheetu kan fudhate waan ta'eef kontiraaktarri hubannoonsaa sirratee jira jechuu hin dandeenyu. Amma yaa ingidihi guutumaan guututti jechuu hin dandeenyu garuu baay'eensaa gara kanatti dhufeera jechuu dandeenya jechuudha. Kan biraan akka barreen gaddas kan goone inni guddaan kontiraaktaroota raawwiin isaanii fooyya'aa kan ta'anii fi beekamtii kennuudha. Isaan cimsuudha. Deeggarsa adda addaa illee taasisaa turreerra. Fakkeenyaaf qaamoleen adda addaan kontiraaktara raawwiin isaanii gaarii kan ta'an ennaa gaafatanii raawwiin isaanii gaarii kan ta'anii piroojeektii akka argachuu danda'anii taasisaa turre. Promoot gochuu jajjabeessuu beeksisuu. Gara keenyatti dhufaa gaaffiin akkasii waan ta'eef jechuudha. Kanaaf kunillee bu'aa qaba jedheetanii yaada. Kan biraan tarkaanfiin akka jiru akkaawuntabiliitiin piroojeektiin otoo hin xumuramiin otoo hafee waliigalteensa otoo addaan kutame rarree otoo hafee tarkaanfiin akka jiru agarsiisneerra jechuudha. Fakkeenyaaf kontiraaktaroota 187 kan ta'ani adabneerra barreen gadda jechuudha. Piroojeektii fudhatanii kan hin xumurre piroojeektii haaraa fudhachuuf caalbaasii keessatti akka hin dorgomne waggaa tokkoof dhoowwinee jirra. Kunillee I think gahee isaa taphateera jedheetan yaada. Ammas bara kana keessattis kontiraaktaroonni raawwiin isaanii gaarii kan ta'e beekamtii qofa otoo hin ta'in badhaasallee akka taasifamu dursineetu kan hubachiisne jechuudha. Badhaasni innaa jennu piroojeektii akka argachuu danda'an yookiin amma dorgommii keessatti giriin kaard kan jedhamu qopheessinee jirra. Giriin kaardii abbaan argate kun bara darbe yookiin bara kana keessatti raawwiinsaa gaarii kan ta'edha jechuudha. Kanaaf kuni kontiraaktaroota gidduutti dorgommii akka jiraatu taasisee jira. Kanaaf bifa kanaan hubannoo gama kontiraaktaraatiin jiru jijjiiramee jira jechuudha. Kana qofa miti. Fakkeenyaaf seektaroonni adda addaan illee kanaan dura ofii isaaniitiin piroojeektii qabatanii kan hojjechaa turan. Fakkeenyaaf abbaan taayitaa daandiiwwan ofiisaa piroojeektii kana qabatee hojjechaa ture. Garuu amma qindoominaan hojjechuun jalqabamee jira jechuudha. Qindoominaan karoorsuun jalqabamee jira. Biiroon bishaanii abbaa taayitaa konistiraakshanii wajjin, biiroo lafaa wajjin, abbaa taayitaa biiroo walta'iinsa dinagdeetiin qindoominaan waliin karoorsanii rakkoo jirullee waliin mari'atanii rakkoo furaa deemu irratti jijjiiramni bal'aatu jira. Kanaaf kunillee gahee olaanaa taphateera jechuu dandeenya.
Eshi guddaa ulfaadha. Gara piroojeektiiwwan bara kanaatti dhufnu xiyyeeffannoon keenya inni guddaanis waan ta'eef ammas karaa tokkonis karaa biraan kaasaa ture wantoonni akka sirratti taasifaman hundi isaanii milkaa'insa piroojeektii bara kana eebbifamaa jiranii wanda gurbaadhe guyyaa 2 dura kaasee hanga guyyaa 5tti kan itti fufuudha ji'a kurnaffaa jechuudha. Piroojeektoota 11,000 kanaaf milkaa'insi guddaan isaa kana jennee waa yaadnuu fi bara kana eebbi piroojeektiilee kana har'as piroojeektiileen eebbifaman jiru kaleessas kan eebbifaman dheengaddas jiru fuulduras itti fufa waan ta'eef isaan kan akaakuu isaaniitti ilaallu waan muraasa osoo kaasuu dandeenye caalmaan isaanii piroojeektoonni harkifatoon jiru akka dura jettan waggoota kan lakkoofsisanii xumuruu qabna jettanii kan irratti hundurratti cichee hojjechaa ture. Kanneen biroo baranas kan jalqabamu jiru waan ta'eef tarii isaan kana xiqqooshii adda adda qoqqoonnee ilaallu maal fakkaata keessaanii 11,000 walitti finnee eebbisiisaa jirru kuni keessa isaanii piroojeektoota akkam akkamii jira jedhu nu galatooma. Egaa barri kuni barri yaaliin buurri barreen gaddaa jalqabame kan baranaaf ka'umsa ta'eera. Kun maal argisiisa? Waan yeroo tokko jalqabama toon ta'in waan adadaan guddataa sirraa adeemu ta'uu isaa argisiisa. Piroojeektoota bara kanaa yoo ilaallu bara kana kan barreen gaddaarra piroogreesiin adda ta'ee bara darbe baay'inaan piroojeektoota hin xumuramin nu harka ture baay'inaan isaan xumuruunu maallaqaanis guddaadha dhabaantiidhaanis guddaadha. Waggaa tokkotti hin finne baranatti hancanii barana finnerree jiru. Namni immoo reefu dadammaquu fixuu qabna kan jedhu qindoominni sun reef jalqabe malee inni diloonee ture. Bara kana isaan xumuramuu qabu kan jedhu sun miirri fudhatamee jalqabuma bara baajetaarraa ka'ee qophii godhameen piroojeektoota turan kaataagoriin tokko. Turan kan jennu baay'inaan piroojeektoonni daandii riqaan garaagaraa piroojeektoota turanidha. Haaraanis jiru kan turan jiru. Hospitaalonni baay'een isaanii kan turanidha. Manni barnootaa idileenis kan turan jiru. Warra turan kana finnee tajaajilaan ga'uun hojii guddaa ture. Wanni haaraan barana jalqabamoo baranuma jalqabnee barana fixuyyuu hin dandeenyaa kan jedhu waan haaraatu dhufe jechuudha. Isaan kanaan adda baafnee olaalle baay'inaan piroojeektoota sektara barnootaati. Mana barnoota boruu warra ifa boruu haaraan 707 akkas ta'an kun dookumentiin diizaayiniin barana qophaa'ee ispeesifikeeshiniin barana qophaa'ee kontiraaktarri filatamee hojiitti galamee ganna hojiin hin hojjetamu egaa boonni ba'ee egaa yeroon konistiraakshanii jalqabamee ji'a 5 ji'a 6 ji'a 7 keessatti piroojeektii fixuu dandeenyeera. Tokko immoo waan na dinqisiisu yeroo jedhame dura yeroo jedhame kontiraaktarri yeroo baay'ee xinnoo yeroo dheeressuu gaafachuu waan akkasiitu barame yeroo jedhame dura dhumanii jiranii kun nuuf bu'uura haaraadha inneeti kan fudhan. Keessumaa mana barnootaa sadarkaa isaanii eeggatan maallaqaanis guddaa ta'an maateraal ittiin hojjetanis guddaa ta'an qulqullina irratti xinnoo irree dirdirrii tokko hin qabne sadarkaa kanatti Oromiyaa keessatti dhumee arguu keenyaaf warri yeroo dheeraa keessa turres baay'ee gammannee jirra. Uummanni keenyas akka gammade nana mana. So kaataagoriin tokko warra haaraa hojjetamedha. Karaa gara biraatiin immoo abbummaadhaan isoo ilaalle piroojeektiin mootummaa qofaa miti kan hojjetaman. Piroojeektiin mootummaan baajeta ramadee mootummaa waggaa jennu mootummaan aanaa jira. Aanaanis baajeta mataa ofii qaba. Magaalonnis baajeta mataa ofii qabu. Naannoon sadarkaa naannootti kan hojjetamu jira, kan federaalaan hojjetamu jira. Piroojeektoonni mootummaa kaataagorii tokko baay'ina moo ilaallu piroojeektoota hirmaannaa uummataatu jira. Yoo baay'inaan ilaalle saayiziin isaanii xixiqqaadha. Maallaqaan oo ilaalle xiqqaa ta'uu danda'u. Garuu hiikoo guddaa kan qabaniif bakka baay'eetti kan hojjetaman maddi maallaqaas abbummaan isaas kan uummataa kan ta'e hirmaannaa uummataatiin piroojeektii baay'ee fidnee jirra. Kun gammachuu guddaa nu laateera. Kana bira darbee NGO'n piroojeektiin hojjetaman jiru. Dhaabbilee miti mootummaa kan jennu kun warri kaan sarviizii adda addaa irratti kan hojjetan jiru. Warri kaan immoo ijaarsa irratti, bishaan irratti waan garaagaraa kan ijaaran jiru. Barnoota irratti ijaarsa garaagaraa kan hirmaatan jiru. Isaanis
Dadammaqinsi Oromiyaa keessatti ta'e isaan biras ga'ee piroojeektoonni isaan hin eebbifamanis xiqqaa miti jechuudha. Dur harkifataa kan turan bara kana dhumanii jiru. So kan hirmaannaa uummataatu jira. Deeggarsoota misoomaa kan jennu soorsii biyya alaa fi biyya keessaa maachii ta'ee kan hojjetaman jiru kan akka UNICEFiin, kan UNDPtiin, sagantaa garaagaraatiin WASH kan jennu Water and Sanitation piroojeektoota sektara baay'ee irratti naannoo keenya keessatti hojjetamantu jira. Kana irrattis jijjiiramni bu'uuraa dhufeera. Kan amma namni alaa dhufee asitti hojjete hin jiru. Haalli biyya keenya keessa jirus chaalenjiin jirus isumas hin beektanii garuu immoo kallattiin waan finne xumuruu jedhu sun qaama inni bira hin geenye hin jiru. Hawaasa bira ga'eera, warra dhaabbilee miti mootummaa bira ga'eera, deeggarsoota misoomaa bira ga'eera, uummata bira ga'eera. Hirmaannaa kana hundaatu walitti qabamee piroojeektoota 11,001 ennu sana fide bu'uurri kun bu'uura guddaadha jedhee tan kana. Oggaa akkas jettan yeroo darbe gara Gujii hojiidhaaf deemnee turre. Keessumaayyuu piroojeektii manneen barnootaa kana wal qabatee Dr. Boodanuu kaasu kutannoon naannoo sunitti kontiraaktaroonni argisiisan baay'ee kan nama ajaa'ibsiisudha. Aanaa Malkaa Soodaa kan jedhamutti mana barnoota ijaarameen beektudha yaada. Achi deemne yeroo kennamee fi isa almost yeroo nani deeme sun iyyuu xumurameera ji'a tokko dura ture kanaan deeme. Haalli saffisa isaan ittiin hojjetanii fi irra caalaatti isaaniin gaafa gaafannu fedhiin uummanni naannoo kanaa piroojeektiin kun xumuramee arguudhaaf dhugaa dubbachuuf yoo ta'e achitti piroojeektiin ijaarame sun aanaa horsiisee bulaatiin beektanii bulee horaarraas baay'ee fagaata. Gamoon amma sun dheeratu mana barnootaa ta'ee ijaarame achi keessatti arguun isaaniif ajaa'ibsiisaa ta'uu danda'a. Kanaaf uummanni piroojeektii gurguddaa kanatti saffisaan dafanii ijaaraman kana gaafa argu wanni inni hin deeggarreef waan jiru natti hin fakkaatu. Gara Dr. Masaayitti waan deebi'u akkuma dura jettan tarii badhaasni isin kennitan yookaan promoshiniin isin hojjettan kontiraaktaroota kanaaf motiveeshinii cimaa ta'uuti danda'a yaada. Manneen barnootaa ifa borii 100 ol ta'an kun hedduun isaanii sadarkaa wal fakkaataanis deemuu baatan garuu saffisni isaan ittiin xumuraman mootummaanis xiyyeeffannoo keessaa gashu malee kan itti kontiraaktaroonni naannoo Oromiyaa keessa jiran itti of agarsiisanidha. Danda'anii ijaaruu danda'u isaanii kan itti agarsiisanidha. Caalmaan isaanii immoo kontiraaktaroota warruma jalaa kaasee mootummaan guddisaa dhufe isaan akka irratti hirmaatanii dogoggoruu baadhe kan nageenye. Tarii naannoo sun kontiraaktaroota jiran duras booda kaasnee waan irratti harreef jedheen saniin osoo wal qabsiisnee kaasnee raawwiin isaanii akkaataan itti deemanii fi achumaanuu sadarkaan kwaalitii isaanii ittiin kontirool gootan maal fakkaataan jedhus wal qabsiisaa nu kaasa. Kana irratti gaa jalqaba irratti jalqabneetu sirriitti itti yaadameetu kan itti seename. Diizaayinii keessatti rakkoon diizaayiniin akka hin jiraanne sirriitti qulqullaa'ee akkan tanaa ta'u akka jalqabamu kanarratti hojjetameera. Kan biraan waa'ee rakkoo lafaatiin wal qabatee kan jiru kanas durfameetu akka rakkoo akka hin taane kan itti hojjetame. Sadaffaan immoo piroojeektiin kun akkamitti hordofamuu qabaas akkamitti gaggeessinaas kan jedhu irratti sirriitti kan yaadamee kan jalqabamedha. Fakkeenyaaf hooggansi olaanaan steering committee kan jedhamu garee hundeesse gareen sun ji'a ja'an barbaachisaa innaa ta'e immoo torbaan lamaaniin piroojeektii kana hin gamaggamaa hin hordofa jechuudha. Jalaan immoo teeknik koomitee kan jedhamutu hundeessetu kunis gama teeknikaatiin rakkoon otoo jiraate fura akka deemuu danda'u. Gara gadiitti immoo gorsaa cimaa akka waliigalasaa piroojeektii kana kan hordofuu qabu yaa'u eekoo jedhamaa injinariin koorporeeshinii Oromiyaati kan gorsaa olaanaa kan jenne inni akka waliigalasaa piroojeektoota 107 kana akka hordofuu qabu diizaayinii keessattis qophii keessattis kan jiru turedha. Akkasumas hordoffiisaa akkaataa waan kan akka waliigalasaa hordofuu danda'u kilaster goone gama 10tiin kilaster ta'etu kilastaraan hojii kan akka hordofuu danda'u. Saayitii irratti immoo ogeessi itti waamamni isaa gorsaa kanaaf kan ta'e akka ramadamu taasisnetu bifa kanaan sirreessinee jalqabne jechuudha. Kana keessatti piroojeektii yaa'u koomitimentii guddaa barbaada.
Gorsaan koomitimentii akka qabaachuu danda'u awareness creationii bal'aa hojjetamee jira jechuudha. Walitti qabamanii kontiraaktaroonni piroojeektii kana kan ijaaruuf kan deemaa jiranii kuni waajjira pirezidaantii irratti walitti qabne mari'achiisne filannoo isaanillee piroojeektii iddoo kam qabu naannooma sanarratti piroojeektii ifa boruus akka fudhatanis filannoo isaanillee akka eegsisnu dandeenyu taasisneetu orienteeshinii bal'aa gaa kenninee jalqabne kana keessatti gaa raawwiin isaanii kanaan duras gaarii kan ta'anii filatamanii jiru jechuudha. Piroojeektii kana kallattii uuman akka fudhatanii. Kanaaf bifa kanaan jalqabameetu isaanillee kontiraaktaroonni yaa'u innaa rakkoon jirullee fakkeenyaaf gidduutti waa'ee simintoon rakkoo bal'aa ture inni beekama. Qaala'insa gatii amma simintoon kuntaalaan 300 kan ture naannoo 300 kan ture 800 illee kan turedha jechuudha. Gidduutti baay'ee rakkoo cimaa kan ture isa kanallee ofii isaaniitiin baasii guddaa taasisanii kan kutannoo guddaatiin kan raawwatanii jechuudha. Yaa'u piroojeektii keessatti inni guddaan koomitimentiin akkuma jirutti ta'e immoo rakkoo hiikuu irratti of kennuu barbaada. Kana keessatti egaa koovid illee dhiibbaa guddaatu fidee ture jechuudha piroojeektii kanarratti akka mootummaas haa ta'u akka kontiraaktaraas. Kanaaf waan kanallee keessa ba'aniitu kan hojii kana kan hojjechuu danda'anii jechuudha. Atiin akka waliigala isaa akkaataa itti hoogganame akkaataa koomitimentii yookiin kutannoo kontiraaktaroota gorsitoonni kan agarsiisatanii wanti kun milkaa'uu danda'ee jira jechuudha. Eshi haa ta'u piroojeektoleen kun hamma tokko irra caalaan isaanii jala warra jiran waggaa dheeraa warra harkifatanis harkisee waan dhufeefi amma naannoon Oromiyaa irra caalaatti dhagaan akkasumatti kaawwamee dhagaa bu'uuraa ta'ee margi irratti margee arginu baay'een isaa kana booda hin jiraatu jennee yaadna caalmaatti itti deemameera waan ta'eef. Asuma keessatti garuu ammas piroojeektoonni harkifatanii yookaan miliqanii yookaan immoo haalonni naannoo sun jiru rakkisaa ta'ee bara kana eebba kana jalaa hafan hin jirani obbo Tolasaa. Tarii sababoota amansiisaa qabaachuu danda'u haalota garaagaraatiin ta'uu danda'u warruma harkifatan jenne kana keessatti warreen hafan chaalenjii warri godhan ammas hin jiraatanii. Achumaanuu Dr. Masaayis waan baay'ina kaasaa ture waan ta'eef akkamitti hooggana biiroon keessanoo sadarkaa qulqullina piroojeektiilee kana baay'een isaanii eebbisna jennee borganamas kan achumaan callisanis hin jiraatu waan ta'eef amma immoo sodaan uummataas tarii baay'ina piroojeektii hedduu kana keessa kan sadarkaa isaanii hin eegganne eebbumaaf ta'ee kan baay'een isaa eebbifamus jiraachuu danda'a laatti waan jedhu waan ka'uu danda'uuf. Gaariidha. Kanatti darbu koo dura waa'ee kontiraaktaroota waa xiqqoo hin jedhe wayyaa. Kontiraaktaroonni yaa'u nama hojii konistiraakshinii biizinesii kooti jedhee galee garummoo lammiidha. Ani waan guddaa irraa barannu tokko kan Dr. Masaayii kaasan akkuma jirutti ta'ee kontiraaktaroota kaan akkanumatti kan rakkoo dhiyeessu yoo hiikteef irree baay'een deemne hin jira. Tokko immoo rakkatee kan duubatti hafutu jira. Waan humna isaa gararraa ta'e silaa otoo tumsine otoo gargaarree deemuu danda'u turee jira. Bara kana wanni guddaan godhamee rikognaayis ta'uu isaaniiti. Maal rakkattee? Atis lammiidha gahee kee bahuu qabdaa eessas gargaaru kan jedhu gama mootummaatiin sadarkaa tokko qofatti otoo hin ta'in sadarkaa hundaatti mootummaan banaa ta'ee kontiraaktaroota wajjin ifatti mari'achuu rakkoo gahee mootummaatiin hiikamuu qabu hiikee akka isaan milkaa'e godhuu irratti hojii guddaatu hojjetame. Warra immoo yoo gargaaramanis yoo tumsi godhameefis jijjiiraman finne olaantummaan seeraa akka kabajaa'u tarkaanfiin akka fudhatamu akka adda bahan hojiin godhuu hojjetame bu'aa buuseera jedhee yaada. Gara biraatiin kontiraaktaroota mootummaatu jira. Dhaabbilee misoomaa mootummaa kan jedhan keessumaa naannoo Oromiyaa keessatti irra deebi'ee ijaaree jira. Dhaabbilee konistiraakshini gara korporeeshiniitti jijjiiramanii xixiqqaa kan ta'an walitti makamanii humna isaanii walitti kuufatanii hoggansa isaanii boordii isaanii sirreeffatanii jijjiirama kanaaf akka tumsan godhamuunsaas gahee guddaa qaba jechuudha. Kana dabaluu fi egaa piroojeektiin hundi duguugamee dhumeera kan harkifate hin jiru kan rakkoo qabu hin jiru jechaa hin jiru. Tokkoffaa
ariitii kanaan piroojeektiin qulqullina dhabadhee yaadu. Maaliif eebbi kun dhume waan jedheef hin eebbifamu. Yoo bishaan dhugaatii ta'e dura uummanni dhuguu qaba. Bishaan bu'ee teesti ta'ee uummanni hin dhugne hin eebbifamu Oromiyaa keessatti. Daandii yoo ta'e, riqaa yoo ta'e irra ce'amee irra deemameeti kan eebbifamu. Ijaan hin mul'ata. Bokkaa kanaan immoo qabatamaafuu of himaa jechuudha. Minaalbaata piroojeektoota muraasa yeroo dheeraa keessa hanqinni isaanii mul'atoo jiraate malee yeroo kamiyyuu caraa qulqullinaan akka dhuman hojjetameera jedhee afaan guutee dubbachuu hin danda'a. Kana hoggaan jedhu ariitiin kun rakkoo ta'ee jedhee yaadu. Maaliif amma piroojeektoota eebbifaman tokko hirmaannee hoggaa laallu yeroo barri meeqa kennameef sadarkaa qulqullina kanaatti hin hojjenne dhugaa dubbachuudhaaf. Edaa dubbiin kutannoodha malee yeroo dheeraa qabaachuu dhiisuu akka hin taane ariifachuu dhiisuu otoo hin taane kutannoo akka ta'e mul'ata. Kanaaf ariitii qulqullina hir'isu miti. Qulqullina otoo kompromaayiziin godhin isaatti otoo hin araaramin akka fixanii oo rakkoo qabata irree riteenshiniin jira kan kun ittiin sirraa'uun jira. Kanaaf gama sanaan yaaddoon hin jiru. Piroojeektoon rakkoo qaban hafan hin jiru. Otuu barana eebbifamuu danda'u sababa rakkoo nageenyaa iddoo tokko jiruun kontiraaktarri galanii haala mijaa'aa dhabanii iddoo tokko sossodaatanii maatiriyaalii geessuu irratti haala mijaa'aa dhabanii handuubatti harkifate silaa yoona uummanni tajaajilamuu qabu baay'ee jira. Kun ergaan inni dabarsu uummanni nageenya isaa yoo eege naannoo isaa nagaa godhe faayidaa guddaa argachuudhaaf carraa akka qabu iddoon immoo hanqinni nageenyaa jiru uummata irratti dhiibbaa mataasaa akka qabu hubannoo guddaa qaba. Iddoo baay'ee miti ibin dafa rakkoo hamaan jedhamu irratti piroojeektoonni dhumaniiru. Garuu immoo iddoo pooketii ta'e tokko irratti waan akka itti hafan hin jiru. Iddoo tokko immoo kontiraaktarri dhiisee kan badarree jira. Dhiisee badee irra deebinee caalbaasii baafnee kana jidduutti yeroon kan nu jalaa gubate jira. Garuu immoo muuxannoo keessa darbinee walitti qabnee yoo laallu baay'ee xiqqaadha. Kana immoo baroota taanaan keessatti kan baranaarraa barannee waan rakkoo ta'an jedhamu sana funaannee sirreessinaa biiroon keenya akkamitti hoogganasa jedhu dirqamni biiroon keenyan guguddaan sadan tokko jiru. Tokko karoorsa irratti waan karoorsa keessa hin jirre hojjetamu. So karoora hoggaa irratti baay'ee xiyyeeffannaa. Inni lammataa immoo waan karoora hin qabne baajeta hin firfirsine. Waan hoggaa tokko hojjechiisuu qabu sobnee uummata gowwoomsuu asitti jalqabuuf achitti jalqabuuf baajeta qabnu hin jiru. Waan dhumuu danda'u rakkoo biraatiin hafe malee sababa baajetaatiin akka nafnetti qabna. Baajenni hanqate immoo kana finnee bor dhufnee borsiniif hin dhaati eegaa jenneetti uummatatti himna jijjiirama qabiinsa baajetaa irratti jijjiiramni godhee sadaffaa gamaaf hordoffii qindeessuu keessatti qofaa keenya miti. Dooktar Masaafaa wajjinis waajjira pirezidaantii qaamolee mootummaa naannoo wajjin hojjennaa. Kana qindeessu yeroo isaa eegee akka gaggeeffamu gabaasaan qulqulluu ta'e akka dhiyaatu duubdeebii yeroon akka kennamu amma tokko of ijaarree yaalii goona. Ammarree wanni nu hin fixanne jira. Gama kanaan hojjetaa jirra jechuudha. Yaadota keenya walitti qabaa deemna yeroo keenya wajjin deemuudhaaf gaaffii biraas na kaasutti Dooktar Dhufeen achumaan obbo Tolosaanis riifleektii irratti gootodha yaada. Piroojeektiin baay'een bara kana akkanatti baay'atanii dhufuun isaanii filannoo fuuldura keenyaa kana wajjin wal qabataa yaadonni jedhaniin ka'u. Dooktar Masaayii kana irratti walii galu moo kutannoodhuma jijjiirama hawaasaatiif kutatee deemaa jira mootummaan moo filannoodhaaf itti fayyadamuudhaaf deemaa jira. Kana maaliif hin kaasee waan lamaaf tokko namoonni haala akkaataa kanaan gaaffii kanaa kaasan waan jiraniif. Lammaffaa bartee kana dura barameenis mootummaan irra caalaatti kan piroojeektoota eebbisu gaafa yookiin dhagaa bu'uuraa walitti qabdanii fixuu dadhabdan kun irra caalaan isaanii kan kaawwame filannootti yeroo dhiyaannu. Bartee sun mootummaan naannoo Oromiyaa isa kanatti fufsiisaa jiramoo jijjiirama qabatamaa hawaasaa fiduudhaaf deemaa jira waan jedhu kun yaadota wal cinaa deemaa jiran waan ta'eef gaggabaabsitan yaada irratti osoo kennitanii. Okay, I think filannoodhaan wal qabataa kan jiru I think fudhatama waan qabu natti fakkaatu. Maaliif waa'ee piroojeektii xumursiisuu kan jalqabame barreen gaddaadha. Yaadni isaa piroojeektii haraatuun jalqabin kanumaan nu harka jiru kana xumuruu qabna kan jenneetu kan gara hojiitti seenne jechuudha. Filannoodhaan taanaan piroojeektiin haaraan illee achumaan akkatti fufu
akkuma barameessi dhagaa burallee kaa'uun hin danda'ama ture. Garuu amma nu barbaachisu piroojeektii jalqabsiisuu miti. Kanuma nu harkaa jiru kana dugugneetu haa xumurru kan jedhu irratti xiyyeeffannaan guddaan kan ennaa sana waa'ee filannoos gana amma kanatti intanaa dubbiin ta'an. Kanaaf inna sanas egaa wanti kun haraadhaa hin danda'ama kan jedhullee sammuu nama keessaas dhufaan turre. Kanaaf barreen gaddaa ammuma ta'e edda xumurre booda kaka'umsa bal'aa uumee jira jechuudha. Akkuma botola isaaniilee kan kaasanitti dammaqiinsa bal'aa uumee jira. Sababa kanaatiin uummanni illee kana fudhatee hirmaannaa uummataatiin amma 7,000 fi ol kan ta'ani kan fixe kan ofiisa hojjetee jechuudha. Kanaaf yaa'u kan filatus uummata hojiis kan hojjechaa jiru uummata jechuudha. Kanaaf filannoodhaan wal qabataa kan jiru gahee qaba. Filannoo irratti gahee qabaachuu danda'a garuu kaayyoon isaa filannoo miti jechuudha. Filannoo miti kanaaf akkasitti otoo hubatame gaarii. Obbo Tolosaa maal jettu? Egaa namni akkuma hiike garuu immoo dhugaa lafarra jiru laaluudha. Waan kun akkuma inni dura ibsu yaale har'a kan jalqabame miti. Wanni kun riifoormii mootummaa keessatti godhame hojii wal qabataa kan jedhuun qabaan. Agarsiisuun isaa maali? Hojiin inni tokko instituushinii ijaaruu irraa ka'e. Fakkeenyaaf biiroon konistiraakshini dur hin turre waggaa jalqabame sadarkaa kanatti hojjetaa hin turre. Amma professionaalii ijaaramee instituushiniin kun piroojeektoota check godhu malee innoo laale malee harkaan fuudha. Fakkeenyaaf biiroon konistiraakshini adda ta'ee qofaasaatti harkaa fuudha. Kun mootummaan filamuun baate instituushinaal arreenjimentii waan ta'eef waan itti fufu waan yeroo tokko natti hin fakkaatu. Instituushiniin filannoof jedhamee ijaaramus jireedha natti fakkaatu. Dhaabbilee misoomaa irra naannoo dhaabbilee misoomaa mootummaa irra deebi'anii ijaaruu danda'uunis I think instituushinii itti fufiinsaan humna qabaate naamusa qabaate piroojeektii jalqabu yeroon fixe qulqullinaan fixe itti gaafatamummaa uummataa qabu akka uumamu. Profeshinaalonni achi keessa jiran uummata keenyaafis itti gaafatamummaa qabna kan jedhan akka fudhata waan godheef waan itti fufu tarii waan hojjetame filannoo bu'aa qabaa jedhame eeyyee garuu immoo jala muree kanan immoo galmisaas uummata fayyadamaa godhu kanarra jalqabamee deebi'aa dadhabaa yeroo tokko ol ka'ee yeroo tokko gadi bu'u otoo hin ta'in hamma dhumaatti bu'uura godhatee waan itti fufu akka ta'e ani kanan observe godha. Hanqinoota baranaarraa instituushinoonni jiran hundi gurmaa'insi mootummaa naannoo keessa jiran hundi sirreeffatanii bara gara akka hojjetan baranaa anittaanu hojjetaa jirra. Barattaanu kan kanaa olii malee kan kanaa gadi hin mul'atadhe waa tokko shakkii hin qabu. Eshi achumaanu gaaffii koo xumuraa ta'uu danda'a kun wal qabsiisnee kaasna waan ta'eef bara kana seenaa keessatti waan hin jirredha piroojeektii 11 jechuu waggaa tokko keessatti akkuma isin jettan kan waggaa darbeerra barana kan baranaarra immoo bara dhuftu eega. Mootummaan akka mootummaatti itti fufee mootummaas ta'uu danda'a tarii barana filannoo irra waan jirruuf amma irra teenyee isa waggaa dhufu haasa'uu hin dandeenyu waan ta'eef nuti akka miidiyaatti. Kanaaf humni guddaan sosochiin hawaasni hirmaannaan taasisaa jiru kun piroojeektiileen jalqaban dafanii akka xumuramuuf haamileen hawaasa keessa jiru hooggansa keessa jiru dhaabbilee garaagaraa instituushinii amma hundaan akka Dr. Masaayifaa hoogganan kana wal qabsiisee abdii piroojeektoota kana ijaaree xumursiisaa jiru kuni itti fufaa amantaa jedhan abdii qabdan biildiingi akkasii irra jira mootummaan naannoo Oromiyaa funduratti maalaa yookaan uummanni piroojeektii jalqabamee xumuruu bare kuni booda mootummaan ni sodee waan yaadeffaman isa duraatti duubatti deebi'a riitiriit godhataanan duubatti uummanni piroojeektii dhagnee jalqabneef taanaan akka dafee xumuramuuf barbaada. Kanaaf ga'umsa kanaan itti fufuu irratti waan chaalenjis hin godhu jirattanii yaaddu itti fufiinsa isaa uummanni waan akkamii irraa eegu Dr. Achumaan Garashana. I think gaaffii gaariidha kun itti fufiinsa qofa miti amma waan hojjenne kan dhufuurra gadiidha. Amma gara funduratti kan dhufu baay'ee bal'aa kan sirriitti itti yaadamee karoora taarsimoo kan waggaa 5 irraa kan maddeedha jechuudha. Irratti hojjetamaa jira. Bal'inaan dinagdee naannoo keenyaas kan utubuu danda'u kan itti yaadamee jalqabudha waan ta'eef kan caalutu dhufaa jira jechuudha. Kan caalutu kan sirriitti irratti karoorfamee kan itti hojjetamu.
Kana keessatti immoo waan keessa barrees jira. Muuxannoo adda addaa already horannee jirra. Kana keessatti immoo sistamni akkamii otoo ijaarre waan kana institutionalize ta'etu itti fufuu danda'a kan jedhus already qorannoo gaggeessaa jirra. Fakkeenyaaf akka abbaa taayitaa constructionii baseline assessment already akka hojjetamu industiriin constructionii akka naannoo Oromiyaatti maal keessa jira kan jedhu qorachiisaa jirra. Already jalqabnee jirra. Edda qorannoon kun edda xumurame booda sistama akkamiitu barbaada kan jedhu already akka federaalaas kan hojjetamu baay'ee bal'inaan jira. Garuu waan kana teekinooloojiidhaan deeggaruu, sistamaan deeggaruu, teekinooloojii ammayyaa kan ta'e fayyadamuun akka dirqama akka ta'e baratamee jira jechuudha. Kanaaf waan fuutuu sistamaan hoogganamee kan irra caalu ta'uu danda'a jedheetanii nuti illee kan abdii qabnu. Itti fufiinsa nama kontiraaktaroonni fakkeenyaaf amma sadarkaa tokkoffaarra kan jiran baay'ee muraasa. Isaan kanallee akkamitti gara gadiidha kan jiranii kana lammaffaa sadaffaa irratti kan jiranii kana kada sadarkaa tokkoffaatti akkamitti fiduu dandeenya kan jedhu irratti hojjechuu gahoomsu irratti jechuudha. Dandeettii cimsuu irrattis leenjiin adda addaa kennamaa jira. Akkasumas mana maree constructionis hundeessuudhaaf illee mootummaan qabatee jira jechuudha. Kabajamoo pirezidaantiidhaan kan hoogganamu mana maree constructionii already akka hundaa'u kallattiin kaa'amee jira. Baratti aanu keessatti hojii keessa hin gala. Kanaaf I think kan caalutu dhufa jechuun danda'a. Waa xinnoo dabaluuf kana caalaa yookaan hin caalachuuf ka'umsa wayii qabaachuutu nutti jira. Ani kanaa ol dirqama kanaa ol wanni godha waa baay'eetu jira. Inni tokko kontiraaktaroota waggaatti jalqabanii hojjetanii fixanii green cardii fudhachuu jalqaban lakkoofsaan guddaa ta'e argamanii. In dandeenya hojjennee bu'aa argachuus uummata keenya gammachiisuu hin dandeenya kan jedhu kontiraaktaroonni hojjetanii argan hin jiru. Kuni kan itti aanuuf dilbii bu'uura guddaadha kan laalu. Kan biraa warri asii achi jedhanii akkanuma bu'aa qofaaf hojjetan immoo sistama kana keessa itti fufuu akka hin dandeenye reed kaardii arganiiru waan ta'eef isaanis of ijaaranii tooratti waan deebi'aniif humna guddaan kuni mootummaan gahee isaa baanaan kuni nuuf bu'uura guddaa ta'a kan jedhu qaba. Instituushinii mootummaas walitti ijaaramee hojjechuun amma sirna ta'aa dhufeera. Already idilaa dhufeera. Kurmaanaan laaluun, koreen teeknikaa ji'a ji'aan gad bu'ee laaluun, dubdeebii kennuun, dubdeebii sitti kenname eessan geesse jedhanii gaafachuun kun instituushinii keessatti aadaa manneen hojii mootummaa ta'anii, dhaabbilee misoomaa ta'anii hawaasa biratti illee mataa isaatiin aadaa jijjiiramaa fida. Kanaaf waan humni jijjiiramaa jalqabe amma gara idilaa'uu, gara bu'uura argachuu kun biyyi tokko tokkorra dhaabbateetti deema waan ta'eef hawaasnis immoo kana gadi yoo hojjette waan carraa sii kennu natti hin fakkaatu. Innis dirqama waan ta'uuf waan kanarra baay'ee adda ta'e eegaa hin ta'e dheessa abdii. Achumaanuu hawaasni keenya piroojeektilee hedduudha kan eebbisiisaa jirru kan ijaaramaa jiranis jiru barana kan eebbifamanis hedduudha waan ta'eef akkamitti eeggachuu qaba qabeenya isaatii maallaqa guddaatti bahee kan saas keessa jira hoolaaf re'ee isaa gurguree waan itti dabalees qaba waan ta'eef inni guddaa nama baay'ina lakkoofsa hedduu keenya lakkaa'uu miti kontiraaktaroonni saffisaan hojjechuu isaanii qofa miti waggaa dheeraa akka tajaajilu hawaasni naannoo suni hankoota dheef fudhachuuf itti fayyadamuutu irra jiraata waan ta'eef deeqaa tokko tokko qofa isinii kenna achi keessatti dhaamsa qabdan akka dabarsitaniif akkuma jalqabdanitti. Ani duraan dursee uummanni piroojeektiin naannoo isaatti xumuree argate baga gammaddanii kuni gumaacha uummataati qaama tokkoon qofa kan hin hojjetame waan ta'eef milkaa'ina hunda keenyaati waan ta'eef baga gammannee baga gammaddan jechuun barbaada. Taansee piroojeektii ijaaruun bu'uura tokko achi kaa'uun galma miti. Galmi tajaajila yeroo dheeraa fi tajaajila irraa barbaadamu akka kennu godhuudha. Kan ammoo abbaan uummata, abbaan fayyadamaadha. Kanaaf akka qabeenya isaatti kunuunfate qulqullina isaa eegee nageenya isaa eegee yoo itti fufe kan duraa otuu jiru immoo kanarratti dabalamaa guddataa waan deemuuf abbummaas asumaan uummanni keenya akka fudhatu tumsa jalqabes akka itti fufuun dhaamsa koo dabarsa.
Eessi ulfaadhaa galatooma Dooktar. Yaa uummanni egaa waan hojjetame kana kunuunsuu qaba kan jedhu sirriitti fudhachuu qaba. Kana keessatti immoo suphaan hin barbaachisaa innaa ta'e argames abbaan ilaallatus waan kanas hordofee suphuu qabaa, hordofuu qabaa, bulchuus qaba, sirriitti bulchuu qaba. Akkaataa fakkeenyaaf kanaan dura qabeenya keenya bulchaa turres rakkoo qaba ture. Fakkeenyaaf bishaan dhugaatiidhaan wal qabatee kan jiru jallis irratti wal qabatee kan jiru irratti yoo ilaalle kunuunsa irratti hanqina qabna. Kanaaf gama kanaan illee uummanni akka ofiisa qabeenya ofiisaatii akka ta'e baree kunuunsuu itti fayyadamu akka qabu hubachiisuun barbaada. Hojiiwwan kanaan dura bara kana keessatti waan hojjetamaniif uummanni Oromoo naannoo Oromiyaa akkuma jirutti kontiraaktaroota gorsitoonni gahee olaanaa taphatanii jiru. Kanaaf galatoomaa jechuun barbaada. Ulfaadhaa galatooma. Egaa waan baay'ee kaasne piroojektonni keenya akkuma baay'ee ta'an ishuu nuti kaasnus yaadonni baay'ee isaaniiti kan nuti kaasne. Egaa eebbi piroojektota kana ammas torban kana keessas itti fufu waan ta'eef hawaasni keenya piroojektota isaaniif hojjetamanii haala kanaan isaan bira gahan kana kaansaa dheebuu waggaa dheeraa booda kan arganidha waan ta'eef isaanis haala salphaadhaan ilaaluun irra hin jiraatu waan jedhu sun kaasuu barbaanna nutis akka dhaabbata keenyaatti. Yeroo keessan irraa murtanii asitti istuudiyoo keenya taffeerraa keenya kabajanii yeroo dheeraa daawwattootaaf odeeffannoo barbaachisaa ta'e kennuu keessaniif maqaa dhaabbata keenyaatiin galatoomaa isiniin jenna. Egaan kabajamtoota daawwattoota keenya yeroo dheeraa fudhannee dhimma ijaarsa piroojeektiitii wal qabsiisnee waan baay'ee kaasne osoo jennu piroojeektiilee hedduun isaanii isin bakka jirtanitti naannoo keessa magaalaa keessa jiraatan hedduu isaaniitti eebbifamaati kan isaan jirani. Kanaaf piroojektota kana eeguun kunuunsuun tajaajila irraa argachuu qabnu irraa argachuun immoo dirqama hunda keenyaati waan ta'eef eeguu fi abbummaa isaa fudhachuun mootummaan hojjetaan ijaara sana booda uummatatti kenna waan ta'eef abbummaa isaa fudhachuutu nurra jiraata akka uummataatti jechuudhaaf irra deebuudhaan guddaa galatoomaa isiniin jecha har'a keessummoota keenya si yaadachiisuudhaaf obbo Tolasaa Gaddafaa hoogganaa biiroo maallaqaaf walta'iinsa dinagdee Oromiyaa irraati isaa wajjiniin turtii bal'aa taasisnee muuxannoo irraas waan baay'ee nu kaasanii akkasumas Dr. Masaay isaanis waan hedduudha kan isaan nu kaasan keessumaayyuu ijaarsa kanaa wal qabsiise baay'ee natti tole piroojektota amma kana kontiraakteroota of danda'ootaan haala kana qabaachuu keenyatti kanaaf turtii gaarii dabarsine ulfaadhaa galatoomaa isiniin jedha irra deebuudhaan daawwattoota keenya har'aaf sagantaan isinii qopheessine kan hanga ammaatti daawwattan tureen hordofuu keessaniif guddaa galatooma yeroo biraa immoo dhimmoota wayitaawaa odeeffannoo bal'aa argachuu qabdan irratti keessummoota biraa qabannee isinii dhiyaanna olaanaa yaaddessaan ture yeroon keessan kan hafe kan eebbaasiniif haa ta'u.